kana kun walaal nama ammaan tana kadhaan maltuuni bar mormay qabdee malee Iran akkana hokkee qabdee iyyisiisaa jirti. King Fahad's bridge is very beautiful jet. Bridging King Fahad hedduu bareedaa jette. Isin yaagaluugaa. Isin yaagalu. Akkuma amaarri ikkaleen salaam balilliin jaansan garteenyi. Garteenyi. Abaluu san salaam naa je'iinii. Jechuun hucciisee jechuu bara. Akkuma fakkeenya Hacaaluun salaam baluullin. Ikkaleenum salaam baluullin. Akka amaarri joosan gartanii uummanni keenya beeytanii salaamta fudhata. Salaamtuma nagayaa. Abaluu si salaam jeet harkatti laata. Dubbisanii miti beekaa. Hucciisee jechuudha. Akkasitti tun salaamtaadha. Salaamtaan biriijiin King Fahad ni bareeda jechuun leennoo hucciisaa jechuudha. Dildilli kun hedduu guddaadha. Dildila ammayyaawaa kan konkolaataan irra dabruu danda'u Masriirraa ila hanga Saawudii Arabiyaa jechuudha. Dildila hedduu guddaadhaati ammayyaawaadhaas kan qarshii meeqatti ba'e. Kana gartee jechuudha. Maaliif Saawudii Arabiyaa taa'ii jennaan diddeemi sanii fi mataa keessa dha'uudhaa deemti dildila kana. Hoggasuma Saawudiin isin turre seenneen ni waliin gaafii fi deebii wanni isin jette qilleensa xiyya yookaanum naannoo tiyyarra eenyufuu taanaan hayyama hin kannuu eenyufuu taanaan hayyama hin kannuu qilleensa biyya tiyyaatirra kan bararee Iraaniin rukutu eenyufuu hayyama hin kannuu. Fakkeenya Ameerikaa isiidhaaf illee hin kannuu jetti. Kana jechuun Ameerikaa jalatan deemtu eenyu eegeen Ameerikaa Israa'el. Ameerikaafis ta'e Israa'el tokkoof illee hin hayyamu jetti. Xayyaarummaan biyya tiyyarraa qilleensa biyya tiyyaatirraa ka'ee Iraan rukutu hin jiru jette kana. Dhorkeetiin jira jechuudhaan dubbattee jechuudha. Maaliif dildila kanaa jalatu qaba. Iraan safaataa hin beektu. Iraan tun safaataa hin beektu. Uummanni kun uummata khatar. Uummata safaataa beekuu miti. Kanaaf Saawudii Arabiyaan dura booche. Yaa salaam. Dubbiin tana fakkaatti.